dhaggeeffadhaa jiran dhaggeeffadhaa. Namni hundi warri gurra qabdan gurra lama qabdan dhaggeeffadhaa. Waaqayyo tokkoon aan jette. Gaafin itti aanu waaqayyuma tokkicha santu fannoo irratti siif wareegame eeyyee miti. Obboleessa kiyya deebi'ee fi mitiidhaan akka fedhii keetti laa hawla walaa quwwata illaa solutionii foonitti si deebisuu hin danda'u kaa. Solushina naatti godhin jenna. Imma afuraati miti waan nuti haasofnu. Imma jireenyaa imma afuraati miti soo akka barbaannetti immoo eeyyee miti jennee immoo ofii keenya maatiksi miti kallattii kanaan akka kanatti. Oo gaafii namni si gaafate okay kanaafuu gaafii namni si gaafateen alatti akka feete deebistaa jechuudha. No, akka fe'atu tontaani wanta macaafa qulqulluurratti jiru ifa bilisa godhessi. Atillee wanta quraana kira jiru ifa bilisa naa ibsite laa iddoo kanatti sirriimti akkamitti akkas ta'e yoo gaafattetis okay fine. Akkamitti gaafiin kiyya bar akkamitti gaafii kiyya sanii miti bar waaqayyo tokkoo naan jette furadhe anis akkasiin amana waaqayyo tokkoo namana miti anis akkasiin amana. Waan jedhe siif waaqayyuma tokkichuma santu siif du'e lakki. Obboleessa sitti maan jira sagaleetu Yesuusiin amma fakkeenyaaf Yesuus akkamitti waaqa ta'ee jetteetu na gaafatte jechuudha. Akkamitti waaqa ta'ee Yesuusiin hin jenneen aan akka waa'uma Yesuusus hin gaafanne waaqni meeqaan sin jedhe. Yeroo maaf sa'a gubdaa. Waaqayyo tokko qabna inni immoo. Mee siin gaafadha waan biraa si gaafadha waan wangeelaa fi quraan alaa beetiin si gaafadha wangeelaa fi quraan alaatii beheen si gaafadha. Okay? No, gaafii macaafa qulqulluu quraanaa fi macaafa qulqulluu ala tantee maaf na gaafatta. Ayyee wangeerratti as deebi'ee wangeerran si gaafadha. Waaqayyo meeqa? Ijoo see meeqa na gaafate gaafii waaqayyo meeqa? Wallahi miliyeenaan si gaafadha. Because deebisuu hin dandeessu kaa diddee kaya. Maali jecha tokko yeroo hin biran deebiin kaa waaqa tokko malee waaqa meeqa? Ayyee tana booda gara biraan aan hin deemin. Gara biraan dabara yoon si dadhabee si didhi nama biraan dabara. Waaqayyo meeqa? Ijoo koomenti saafaa fi waaqayyo meeqate waaqayyo tokko. Ojo ani ummata koomenti itti hojii haasaa wajjin jiru si wajjin ummata keessaa ummata kumaatama keessaa si filadheen si hojii haasaa jira. Nama sirra beekuu jira nama narra beekuu jira. Waliigallee waan siin jedhe waaqayyo meeqa jettee amanta. Ay nama biraa dabarsi waaqayyo meeqa si ameekira deebee si deebisan. Okay gurri sin dhaga'u. Dabarsi hin dandeessu goobas. Arabeenteen abaddan hin dabarsu. Gaafii sin gaafattan kana mee takkatti waan naa jedhu mee gaafadhee isinitti deebisame yoo galeef immoo korra carraa xumuraadhaan yeroo Yerusaalem waaqayyo tokkicha jettee amantaami dhageeffadhu yaa mucaa waaqayyo tokko jettee amantaami. Yes. Innis Yesuusiimi akka teettutti. Yesuusuma san isuma kaleessa sagaleedhaan ture isumatu Yesuus. Okay. Hayya haa ta'u sagalee naa turu waan barbaade naa turu. Yesuusin ala waaqni biraa jira akka teettutti. Obboleessa kiyya waaqayyo ko waaqayyo abbaan Yesuus isumatu sagalee sanatu Yesuus ta'e fooniin biyya lafaatti. Yesuus imaamin illee abbaa ka jedhamu sun illee Yesuus ima jechuu jirtaami. Eeyyee ka sagalee waan hundumaa. Isa malee kan biraa jira isa malee Yesuusii kana malee kan biraa jira waaqni. Injiru waaqni biraa. Waaquma tokkicha qabdu santu du'ee si fayyisee siin jechuu jira Abu Mu'aaz. Isumatu du'e. Deebii kee sirnaa si na dhaggeeffattaa? Ishee si deebisa. Amma deebisa koo kan immoo hamman hubadhe si deebisa. Okay. Nuti akka amantaa keenyaatti Yesuus Kiristoos waaqayyodha. Jalqaba sagalee turetu foon uffatee gara biyya lafaa irratti dhufe. Sababii inni gara biyya lafaa dhufees immoo cubbuu keenyaaf jedhee ture. Inni du'e immoo sababii cubbuu keenyaaf jecha immoo qaraanioo irratti fannifamee du'e foon sanatu du'e. Foon inni uffatee biyya lafaa irratti. Waaqayyo akkamitti foon du'a yaa mucaa foon akkamitti du'a isaa foon du'e hin jedhamu. Waaqayyo hin duune waaqayyo hin du'us hin duunes bara baraan darbee hin jiraata. Tayyib maaltu du'e maaltu du'e. Foontu du'e foon namni amma gaafa biyya lafaarra dhufe inni fooniin dhufe gaafa biyya lafaarra foon uffatee dhufe afuuricha sagalee keessa jiraata. Fooniin maaltu du'e tayyib foon saniin maaltu du'e jettaan. Maal jechuudha fooniin sana maaltu du'e jechuudha. Fakkeenyaaf Yerusaalem duute wagguu jedhan nama du'e jedhan. Yesuusoo du'e wagguu jedhan maaltu du'e jettaan nama du'e moo waaqatu du'e jettaan. Namummaa isa foonii isaa du'e gaa namummaadhaan ka du'e namummaan waan ittiin himamu. Namummaadhaan kan du'e sun nama moo waaqatu du'e? Namummaa isaa du'e malee namatu du'e malee waaqummaa. Namummaan akkamitti du'a yaa goobas namummaa jechuun mara amala gaarummaa jechuudha. Namummaa qaba wagguu jedhan nama gaariidha maaliidha amala inni qabudha. Kana siin hin jenne namummaadhaan kan du'e sun namummaa kan qabu sun waaqayyotu namummaadhaan du'e moo namatu namummaadhaan du'e?
Yesuus Kiristoos ikkoo fooniin otoo du'eeyyuu foonumaan immoo La deebi'ee ilaha. ka'ee ol ba'ee beektamee ati kan Yaa du'ee du'a Yerusaalem wayii ati afaan Oromoo wallaalte moo? kanumaan isinii galu. Afaan Oromoon beektu moo? Ishi aqiitii Yerusaalem yoo afaan duute Oromoo fakkeenyaaf dubbisaa ati yoo duute meena dhageeffadhu ati yoo duute maaltu du'ee jira oguu jedham namatu du'ee jedhan namatu du'ee jedhan. Yerusaalemtu du'ee jira maqaa. Yerusaalemtu du'ee jira maqaa qaba. Lakki namni siin beekne jechuudha namni siin beekne namni siin beekne wagguu ati gaafattu wagguu namni gaafatu maal jedhan maaltu du'e wagguu jedhanii namatu du'ee jedhan. Yesuusoo gaafa du'e maaltu du'e namatu du'e moo akkatu du'e jettaanati. Obboleessa kiyyaa wanti si galuu qabu tokko namatu du'ee maqaa kiyyaatiin kan adda bahee himamu ni ko si galee waan tokko Maaltu wanta du'e adda gabaabsinatti himi waaqatu si jala du'e moo namatu du'e. obboleessa kiyya waaqxin du'uun siin jeebar Maaltu kana du'e ree dubbii erga gaba waaqni hin duune maaltu du'e waan du'e natti himi namatu du'e moo waaqatu du'e. namummaasaa isa foon uffatee isa foon Namummaadhaan maaltu uffatee du'e. gara biyya Namummaadhaan maaltu du'e namummaadhaan maaltu du'e. namatu du'e kan namatu foontu du'e foon dadhabaadha biyya lafaarraa dhufe wanta biyyoorraa dhufe wanta biyya Fooniin dhufe foontu du'e eenyu du'e fooniin kan du'e sun eenyudha waaqatu du'e fooniin. waaqxin du'uu siin jedhe bar Maaltu du'e ree fooniin kan du'e sun maalidha. obboleessa kiyya gaaffii kee sirreeffadhu wayine Kan gaaffii kee fooniin du'e sirreeffadhu eenyudha namatu fooniin du'e moo waaqatu fooniin du'e. eessatti amma maal siin jechaan jira waaqayyo hin du'uun dubbeemii maalidha Maaltu du'e ree xayyib maaltu fooniin du'e maaltu namummaadhaan du'e namatu du'e moo waaqatu du'e. ee ana hoon Yaa min jara keessa. dhiifama Mee abbuu maas gaafadha. Itti deebi'aa Ustaad, yeesi ijoollee biraadha. waan bar aqliin loojikiin sammuu namaalleen silaa fudhattu hin fudhannillee jechuun gaafuma reefoti gaafattee irrattu mucaan taanis waan ofii dhiifama gidduutti na waamanii obboleessa kiyya yeroo jalqaba gaaffiin kee dhiifama wajjin gaaffii sirrii miti namatu du'e immoo namni erga takka waaqni hin duune siin jenne namni du'uusaa sana ibsaa nama foonii ta'e gaafa yesus kiristoos biyya lafaa dhufe namadha nama guutuu qaama guutuu nama qabudha yesus kiristoos biyya lafaarra deddeebi'a. Haloo. Galamiti. Haloo. Nama tokko wajjin haasa'an jira. Awwalii wajjin haasa'an jira. Na jibbite duru. Awwalii wajjin haasa'an jira. Ana gaaffiin kiyya. Lakki abbummaatti deebisee jiraan abbummaatti deebisee. Ustaani jidduu seenaa kiyya. Ana kawaa dukkaana. Dhiifama naa godhi isaa wajjin haasa'u baay'ee. Ani isaa wajjin haasa'u. Awwalii na wajjin haasa'u ta'e okkee. La abbummaas irraan fudhadhu ani jidduudhaan sii galchuudhaaf irraa fuudhe malee ani. Anuma mika jalqaba nagaa si gaafatee si uummata dila kana keessa urjii dhiisee obsinan si filatee. Oke amma naan dhaggeeffadha ayyee. Adamma naan dhaggeeffadha. Naan dhaggeeffadha. Waan si gaafadhe san eeyyee miti man naa deebisu filannoon si godha. Lakki eeyyee fi lakkiidhaan siin deebisu ani. Oke gaafii dhugan naa deebise dhugaa sobatte. Dhugaa soban naa deebise. No siin deebisu dhugaa sobas jedhee siin deebisu maaliif gaaffii ati fedhii kee sammuu kee keessatti akshinii gootee gadhiisan dhugaa sobadhee siin deebisu. Sammuu kee keessaa hin fidaa sammuu kee keessaa hin fidaa sila sammuu kee irraa hin fida kaayaa. Gaaffii ati na gaafattu illee kanatti akkasii gaaffii kana sirraa jijjiire gaaffii kana sirraa jijjiire bas. Maaf jijjiire? Si jijjiire hin dandeessu kana abbaan fade si dhiisi hiddi dhaloota keetu hin danda'u gaaffii kana deebisuu dhiise sana waan jedhe amma sirraa jijjiire amma akkin jedheen ana akka dhiira ta'ettiin if beeka akka oromoo ta'ettiin if beeka akka gurraacha ta'ettiin if beeka qoya barraa dhiirri ayyee dhiiraan fudhadha bakka dhiisi. Dhiiraa wajjin haasa'u goobas. Si gaafadha si wajjin haasa'u nama waaqayyo dhiiraan barbaada. Bareeda gaafii kana amma gaafii kana fidde. Sin gaafadhu nagaan siif haa ta'u. Laakki nagaadha. Nagaa fayya. Alhamdulillah galata isaa tokkicha hin duune jiraata. Kan hin nyaanne kan hin dhuyne kan hin fuune kan dhiiran ta'in kan shamaran ta'in. Hayyee. Muutii sin godhi fi godhaa jiru namni si godhu hin jiru. Si wajjin haasa'uun sin jedhe firraa akkaasi namni si godhu hin jiru. Muutiin godhina jamaa yoo inni wanna jiran dubbatu. Dhiisa hin xuyne sin xuyne. Abeerraa. Miutiin irratti hin qabinaa. Sirratti hin qabnu ayyee abshir hin qabne bar. Oko. Nagaan siif haa ta'u ati fooniif hafuura nagaa. Isaan manatti himee isaan dulloomne maal jette? Waaqayyo san dulloomne. Isaan manatti himee isaan nyaanne dulloomne maal jette? Waaqayyoon ani waaqessu ka Abrahaam waaqessu ka Yesuus waaqessu waaqayyo hin nyaanne waaqayyo hin dhuyne kan dhiiran taane kan dubartiin taane kan hin mul'anne kan hin dadhabne kan hin wallaalleedha. Dhugamoo soba. Eenyuudhaan inni? Waaqayyoon kana mitiin siin jedhe sanitti deebina.
Eenyudha situ waaqessa miti ani maalan beekaree abbaa sanatti himan. Sakana waaqessa. Allahan kiyya waaqayyoon kiyya Allahan kiyya hin nyaatu hin dhugu dhiiraas miti dubartiis miti ilmottiis hin naajamu ilmoos hin qabu haadha manaatis hin qabu dhiiraa miti dubartii miti qaama saalaatiis hin qabu jabaadha hin mul'atuusi namni ajjeesuus hin du'uusi jalqabaa fi xumuraas hin qabu. Kanatti bira qoteeyye angaafiin kiyya kanaa miti. Gaafiin kiyya kanaa miti. Gaafiin si gaafadha. No. Gaafiin si gaafadha hin deebisa mucaarraa fuutee miti goobasi. Mucaarraa fuute ani gaafiin si gaafachuu deemu. Ishii kana ragaa sana kenna. Fayyaa qabaasa uummanni kun peentina guna bira dhufte noormaalii uummanni kun maal taansa gurba mucaa gaafiin gaafadha jechuun jiru ofiif jidduu seente. Haaraan baxabbaxii ragaa fidi. Siin gaafadhaan siin jedha angaafiin gaafachuu deemaati. Ragaa fidi samma walaleessaa oolte. Gurbaa ragaan si gaafachuu deema. No. Ragaa sammaa fidi. Gurbaan gaafiin gaafachuu barbaada bakka iddoo taphatanii miti yookaan gadi bu'e dubartii sin irra caala dhiira tana dubartii dhiira pheenxee tana wallahi. Wallahi dubartii teessanitti isatti baara dhiise ragaa sanaa fidi. Hin qixxootu dubartii mucaa cinaa jirtu tana agartaa yeesu abadda mucaa tana geessu hin dandeessu fumarraa iyyuu dubartii isa jala jantu dhiisiiti ragaa sanaa fidi. Eeta keessa ooltu hiima ooltan abbaa ilmaan jahaatii bara isa dubara jala jantu dhiise ragaa ani dubartii meeqaa wajjin dhejji olii gad deemeeti ani ilmaa abbaa ilmaaniiti waan sin jedhe dhaggeeffadhu. Ragaa sin jedhe angaafiin gaafadha jedheetiin si dubbifadhe gaafiin si gaafadha jedheetiin mucaarraa dabarsee eega dhiirtiin jidduu seente dhiiraan gaafadha jedheetiin si dabarse gaafiin ni deebistamoo goobazii gara dubartii teessanii deebista. Ragaa sammaa. Okay nagaan boqoddu bakka. Ragaa sammaa ittiin si deebisa garuu samma jecha ol abarra dubbachuun barbaaddu natti fakkaata. Mucayyoo irraa fuute gaafii gaafatamuuf himmiiti. Akka dhiiraan jidduu seente dhiirti isaa dhiira hojjaa. Gaafiin gaafatamu garuu ragaa sammaa. Namooti qabadhu yoo deebisuu hin dandeenye gaafii qabadhu namooti qabadhu tamam. Abraash ta'e cufadhu. Akkasumatti haa ta'u. Maqee jettu sun ergadha itti deebi'a. Akkasi maaluma manni akii jiran waan ifi waaqayyo maal jedheen waaqayyo nagaan waaqayyo akkana gooftaa maaree jedhe. Manni noormaaliidha ustaadha maaluma ta'e. Awwalee dhiisimeetis gaafii sirra. Isi jiddu naafisi jiddu seene abuu muuzaa miti abuu mu'aaz jedhe. Yeroo tokko. Maqaan kiyya sirrii dubbisiisin jedhe maqaan kiyya abuu muuzaa wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 17 bichaa naa dubbisiiti isaa boodatti fufni haasofna. Dubbisi atummaan dubbisa maal godha wangeela quraana taate. Dhugaa bilbila koo Kiristoos bilbila tokko bichaa qabee jira. Maal si dubbisa yee waan ati argadhu hadhadhu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 17 kaasinaa dubbisi amma ifama wajjin. Boqonnaa takkaan si dubbisa moo lamaan si dubbe boqonnaa takkuma qofaan si dubbisa ilaa. Boqonnaa 14 lakkoofsa 17 kaasiti hanga dhaabisin boqonnaa lakkoofsa 17 lakkoofsa 17 naa dubbisi. Ijoo kee bakka barbaaddu qofa naa okay 17 fi. No wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 17 fi 18 qofa naa dubbisi. Ishi si dubbisa. Naa dubbisuma jettee dubbisee hin raaboo gaafii kiyyatte chi dabara. Isaa boodaan barbaadde na gaafatta rakkoo qabu. Asii dubbisa kunoo. Maqaa eenyuutiin hin dubbisa? Maqaa Yesuusiin. No, hin jiru maqaa Yesuus. Maqaa kiyyaan hin dubbisa. Hin jiru wangeela maqaa Yesuus. Dubbisi rakkoon qabu rakkoon qabu. Maqaa Abuu Mu'aaziin wangeela Yohaannisarra. Inni isiniif dubbatu kun hafuura dhugaadha. Hafuura dhugaati. Biyyi lafaa waan isa hin argineef isa hin beekneefis isa fudhachuu hin danda'u. Isin garuu inni isinii wajjin waan turuuf isin keessaas waan jiraatuuf isa beekuuf jirtu. 18. Ameen. Maaliif ameen jettoo du'aan si godhe? Laa dubbise rakkoon qabu. Maali ameenin jechuun akkana waaqayyo keessaa godha ameen jedhan waaqayyo siifaa kanu ameen umrii dheeraa ameeniin kana malee wangeela osoo dubbisu jiru ameen. No, dhaggeeffadhu. Ani galannaan ameen hin jedha siif waan hin galleeffate rakkoo qabu. Waan namaa galatti ameen hin jedhan yoo si eebbisan ameen jetta malee sin eebbisne boqonnaan kun eebbisuutti jirtu. Maqaa Yesuus wanti achirratti caafamee jiru wanta itti hin jedhu ameen hin jedhu. Ani kophatti isin hin dhiisu gara keessan naan dhufa dhumatte. Ameen jettee malee keessatti. 18 dubbisin jenne. Ayo hayyee ballama diidilaa ijoolleen ijoollee tokko ayyo 19 sagalee waaqayyo dancitu 19 ayye 19 yeroo gabaabduu booddee biyya lafaa deebi'ee ana hin argu isin garuu ani waanan jiraadhuuf isin immoo
jiraachuuf waan jirtaniif na argitu. Ameen. Waaqayyo si haa eebbisu. Waan hundaa dursaa. Innaa kanaafuu biyyi lafaa waa'ee sagaleen Waaqayyoo waan isaa waa'ee Waaqayyoo waan hin beekneef eenyummaa Yesuus Kiristoos waan hin beekneef waa'ee Yesuus Kiristoositti himneyyuu isaaf hin galu waan ta'eef ana fiyyee bananii lafatti dhiisan yookaan immoo waan tokko bananii kan gadhiisan zim jedhee kan lafarra yaa'u sanadha. Yoon isinitti himnerree sagalee Waaqayyoo isiniif hin galuu jechuu barbaadeen. Kuni waan hafuura qulqulluu dubbataa bara. Waan hafuura No, qulqulluu hafuura qulqulluu amma wanta sii gare tokko amma si waa'ee dubbise Yesuus Kiristoos bakka si dubbise ameen jettee miti. Ayyee waan ameen naaf ta'eera Waaqayyo waan namaaf hin galle namatti lallabamoo waan namaa galu. No, anaaf immoo gala biyya lafaaf hin galu malee warra Yesuus Kiristoositti hin Okay, amanne ayyee. waa'ee Yesuus Okay, Kiristoos waaqummaa Yesuus Kiristoos warra Okay, Yesuus Kiristoos warran amaninitti wangeela lallabemoo warra amane. Yesuus Kiristoos biyya lafaa hundumaatti lallabe. Garuu Warra kan isa amane moo amaneef laala san sin jenne afaan warra amane moo warra koolota karaarraa bade moo warra qajeelotti lallabe. Yesuus Kiristoos gaafa dhufe jedhi malee kan inni dhufe warra karaarraa bade saba Israa'el. Okay, warri san warra amanoodha moo warran amanini. Warri inni itti lallabe san warra amane warra Yesuus hin fudhate gooftaan fudhate moo warran fudhatin. Warri inni itti lallabe biyya lafaatti lallabe inni biyyuma lafaa hundumaatti lallabe kan isaa Biyya lafaa eewwa biyya waaqaatiin biyya lafaa gaafa inni dhufee saba Israa'el keessatti fayyisaa godhee Waaqayyo sakaasee warri inni itti lallabe wanni inni itti ergame warri Waaqayyo itti erge sana warra Waaqayyoon fudhate warra gartee gooftaa Yesuus hin fudhate moo warra fudhatanii lallabuu ture. Gaaffiin kee gaafa Yesuus Kiristoos kan inni ergame warra Waaqayyotti amanetti naaf hin galle gaaffiin kee sirrii miti abboleessi kiyya gaaffii kee sirrii. Yesuus Kiristoos warra gartee inni itti dhufe saba inni itti ergamee jira miti. Saba Israa'eliif ergame warra saba Israa'el san keessa warra qajeeloo abboomii Waaqayyoo fudhate warra waldaa deemu warra Yesuus hin fudhatetti dhufe moo warra gartee jal'atoodha karaarraa gore. Warra karaarraa bade jedha warra karaarraa jallate warra akka fedha garaa isaaniitti jiraataniif. Goobas ayyee nuti akka isin keessanii islaamni warra karaarraa goree miti. No, akka kana hin jennu nuti. Hayya ani warra qajeelaarraa warra karaarra jiru an. No, akka kana miti. No, akka ilaalchaatti fudhattuudha malee. Okay, san sirraa dhiisee ammaas ayyee kana dhiisee bara. Kan hin gaafin kareef kan deemu jiru ani jedhe keenyaaf ani dhiirateef beeka akka gurraachateef beeka akka Afrikaa Itoophiyaa Oromiyaa eenyumaa kiyyaan siimu jira qofa ani akkaan Oromooti akkaan dhiirateef beeka Yesuus Kiristoos akka waaqa ta'eef beeka. Yesuus Kiristoos moo? Ani akka dhiiratee akka Oromoo ta'eef beeka. Garuu sin jenne eeyyee ni beekan an jedhe ragaan sirraa fudhachuu booda. Ishi dhaggeef no sitti meeqoo dura eeyyee fi yesiidhaan siif hin deebisu foorsiif waanidhaan siif hin deebisu sin jee deebii kiyya sababiin isaas akka feete deebisayyee ani gaafii gaafadha akka feete deebisayyee aniin kuni dhiira akkaan ta'eef beeka Oromoo akkaan ta'eef beeka Yesuus Kiristoos akka dhiiratee akka waaqa ta'eef beeka. Obboleessa kiyya ani waan sitti maa jiru wanta macaafa qulqulluurraan ala sitti naasa'u. Macaafa raanatti himi quraana raanatti himin waan jedhe. Waaqa akka ta'e waaqummaa isaa otoo beekuu otuu beekuuti miti. Noo sana siin jedhe afaan Oromoo mee maal gaafiin kee maal ture yeroo gaafiin kee maalin si gaafadde maalin siin jedhe. Ette Afrikaa manshee. Maalin jedhe si gaafadde gaafii kiyya. Yesuus Kiristoos akka dhiira ta'ee fi akka waaqa ta'eef beeka jettee maal gaaffii kee maal sammuu qaba. Okay, gizee akka jedhe mallattoo gaafiitti godhe if beeka if hin beekuudha deebisamoo akkuma feetetti haasawta. Okay, Yesuus Kiristoos irra deebisee gaafadha. Yesuus akka dhiira ta'e. Example isaas immoo. Yesuus akka dhiira ta'e akka waaqa ta'e ofii isaati of beeka. Yesuus of beeka garuu of guddisuu of himuun barbaadu malee of beeka. Fidi ragaa of beeka if himuun barbaadu malee fidi ragaa kan ni bakka. Siif galee ragaan akka ni bakka. Amma ragaa. Mangistii biyyaa yookaan immoo goota tokko ani waaqadhaan jenne anattis amanaa abbaa koottis amanaa karichi dhugaanis anaa jedhe. Jarana ustaad akkam goonuu karaa dhugaan kan geessu anaa jedhe. Yaa mucaani ayyee nama jajanee kanatti nama biraatti dabarsi amma ga'e. Qajeelee. Dajane. Gaaffii si gaafadhaan naa deebisa gaaffii dhumaa tokko. No, kana dubbisete si dubbise guyyaa biraa gaafa. No, dhugaa gaaffii afaanii xiqqoo tokko. Jechi lakkii kana saamsaa kanatti mana deebisa. Ajandaa jijjiiruun hin danda'amu yaa yeroo. Gaaffii kan keedhaa of keessa kaa'e kiisii kan kee keessa kaa'e yeroo biraa dhaabuu danda'a. Dajaneef kan. Ajandaa keessa hin jijjiiru dhiifama wajjin. Danda'amu yeroo.
Muutii qabadhu yalla. Jenna kalaas. Dajane nagaan siif haa ta'u. Gaaffii kiyya jecha. Diniif illee haa ta'u. Akkam jirtu obbo? Jirtu? Galata Rabbi alhamdulillah. Jirra. Kiristaana moo Islaama moo Pheenxee moo Waaqeffataa? Waaqeffataadha. Waaqeffataa dhufe ustaad. Amantii lamaan kanarraa gaafadha ustaad. Gaaffii gaafachuu barbaade. Nayyee waaqeffataadha. Yesuus hin beektaa? Yesuus itti dhumna asatti. Maal dhufnaree maal dhufne kun bira geenyeti. Maal waa fagoo jirra. Yesuus hin beektaa yuu siin jedhe. Itti deemaan jira dura gaaffii kanarraa fudhu gaa. Lakki dura maal amantii kan kee addaan si baafadhaati. Waan asitti sirriitti addaan baasu na barbaachisa waan ta'eef Yesuus hin beektaa siin jedhe. Dubbadhu gaa. Dajane. Waaqeffataan booda Pheenxee nutti ta'uu deemaa dhaggeeffadha. Halleluuyaa. Pheenxee guutuu waaqeffataa. Akkas ta'a ustaad ni garta hin jedhu. Yesuus gooftaa miti waaqaa miti argama meemu akkasuma hin jedhu. Pheenxeedha mul'ataadha bar. Waaqeffataan Dajane jedhee moggaafata dur. Marfee beektan ni beektaa hin beeku gaafa jedhe dubbiin dhumatti ta'u. Booda deebi'ee Yesuus dubbachuu hin danda'u. Ei watanuma bicha hin beeku yoo jedhe shaadaadhaa moo. Magee kana wajjin dubbadha. Magee nagaan siif haa ta'u. Isiniif illee ta'u. Atoo kiristaana moo waaqeffata? Kiristaana. Kiristaana keessaa Pheenxeedha moo Ortodoksii? Pheenxee. Goobas. Ayyee. Yesuus Kiristoos akka nama ta'eef beekamoo akka waaqa ta'eef beekamu? Gaaffii gaafachuuf hin dhufe. Gaaffii gaafachuuf hin dhufe. Gaaffii kiyya dura deebisaa ka ilaan dhufee mana kana zaata akka jiru namni gaaffii deebisan jiru ustaadaaf illee. Gaaffii kana deebisa jechuudha gaafadhu. Kana deebisuu hin dandeessu? Hayi an gaaffii qabadheen dhufee fi jammara sanaa deebisuu akka baruudhaaf hin dhufe. Maal baruuf? Sin gaafadhee yoo deebistan baruu. Hin gaafattaa bara asin manni kun mana gaafatame namni waliinis communicate dialogue amantii lachuu waliin haasawu. Keetuma qofaan gaafadhaan hin jiru. Ni gaafatamta? Kanaafiyyuu sin gaafachuu barbaade xiqqoo ishee. Waan an ati gaafatamuu barbaaddu? Nan gaafatama qaxxaayina gaafachuu dandeessu garuu dursaa waan an baruu barbaadu jira. Gaafadhu ayyee. Hin gaafatamtaatis. Okay, Yesuus akka deebi'ee dhufu hin amantu? Ni amanna yaa deebi'ee dhufee akka duugana islaamni ni amanna quraanaan nuun jedha ni amanna. Gaaffii afaanii si deebi'ee. Akka deebi'ee dhufu namantu taanaani. Gaaffii tokko na gaafatte akka deebi'ee dhufu ni amantan jedhe eeyyeen siin jedhe. Okay, mul'ata Yohaannis. Maaliif dhufu? Maa mul'ata Yohaannis narra qaraate na gaafatte maaf gaaffii narra qaraate mul'ata Yohaannis? Gaaffii na gaafatte si deebise mul'ata maaltu si geesse? Hin amanu yoon siin jedhe ragaa achi booda maal quraanarraa wangeela irraa naaf fidda malee eega walii galle akkaatis deebi'ee dhufu anis deebi'ee dhufu amane. Gartee akkaataa itti dhufuu fi waan dhufuuf irratti waliin haasa'a malee ni dhufa jedheeni eeyyaniin amantaa naan jedhe. Eega walii galle atis ni amanta akka dhufu anis ni amana ammoo dhufootiin isaa akka waan dhufuu fi akka keessanii dhufu wal adda akka quraanaatti akka wangeelaatitti. Bareeraa hin dubbisan mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko. Maaf dubbis akkiniin jedhe noo san hin jenne bar. Inni deebi'ee dhufu sun Waaqayyo inni deebi'ee dhufu sun jedha laa. Ansan siin jedhe na dhaggeeffadhu magee mee dhaggeeffadhu dura waan jedhe gaaffiin qabaa na jette gartee Yesuus akka ana islaamaa kana gaafatte kiristaanan gaafanne pheenxeen gaafanne Yesuus akka deebi'ee dhufu ni amantaa na jette eeyyeen siin jedhee miti. Inna erga eeyya jettanii moo waaqa ta'uu isaa sin ibsuu kan. Holdan san siin jedhan sin gaafanne waaqa ta'uu jechuun gaaffii waaqa ta'uu akka waaqa ta'ee amantaa naan hin jenne. Gaaffiin keessa yeroo dheeraa waaqa ta'uu isaa gaafatu waan ta'eef inni deebi'ee dhufu sun. Holdan megee kiyya sa'aan qabu naan jette sa'aati yalleen fixin waan sin jedhe anaafeeti waliigallee kan Yesuus deebi'u. Akka Yesuus deebi'u waliigalla garuu. Okay holdan ka hin jarjarin suuta deemee foonii fi furatti gad deebi. Yesuus akka dhufu anis akka deebi'u waaqarra abbaa bira waaqayyoorra akka dhufu naan amana. Atis ni amantaa mi? Erga amantanii immoo inni deebi'ee dhufu sun gaa waaqayyoodha. Na dhaggeeffadhu ka gana gaaffii kiyya siin gaafadhennaan naa dura si gaafatettee didde gaaffii deebisu gaaffiidhaan hin dhufeette miti. Sirriidha. Goobas gaaffii tokko na gaafatte gaaffii afaaniin si gaafadha.
Yesuus Kiristoos na dhaggeeffadhu. Anis gaafuma afaanii qofaan si gaafadha. No, an waaqa miti waaqa sin gaafanne man. Tan sin gaafanne. Koo gaaffiin keessa yeroo dheeraa waaqa ta'uu isaa Yeroo dheeraan takkaas isa sinii mirkaneessuuf anin. Isa sinii mirkaneessuuf. Amma naa mirkaneessi tayyee Yesuus Kiristoos tayyee. Akka hubachiisu Abu Mu'aaz jidduudhaani akka si hubachiisu mage. Ati fakkeenyaaf amma ani yoo si gaafadhe waan ati itti amanturra si gaafadha moo waan ofii kiyyaatti amanurra si gaafadha? Maalittan? Yoo gaafii tokko si gaafadheeni waan ati itti amanturra si gaafadha moo waan ofii amanurra si gaafadha? Waan barbaadan irraa gaafachuu dandeessu. Maal waan barbaadirra si gaafadha sa? Ani yaada kiyya sirra fe'uu danda'a. Koo amma gaaffii koon xumurree laan. Wayi na dhaggeeffadhu jalqaba si tolchuudhaaf gurba akka nama waa baratee ta'e kan xiqqoo si. Yeroo takka nuti mul'anni Yohaannis nu biratti mul'ata wama takka nu biratti faayidaa takka hin qabu laa awwal wala aakhir nuti kan itti amanu Qur'aanaa fi hadiisa. Si galtee nu kan nu gaafattu muslima gaafadha yoo jette Qur'aana fi hadiisa irraa nu gaafatta malee fiddeetiin Abu Mu'aaz irratti mul'ata Yohaannis wala mul'ata Pheexroos wala mul'ata Kabbada wala mul'ata Baqqalaa maal naa godha kun faayidaa takka na biratti hin qabu waan. Ati san uf bira kaadhu san uf biratti kaadhu malee san muslima ofuu gaafattu Qur'aana fi hadiisa qofa irraa gaafadhu. Tamaam Qur'aana fi hadiisa irraa waan muslimaa keessa jiru irraa gaafadhu. Akkas itti fufiyaam. Malee mul'ata Abu Mu'aaziin ragaa godhatee itti amantu si wangeelatti amantu. Qur'aanatti amana wangeelatti amana. Wangeelatti erga namanni maaf tiksee achi keessaa fudhatanii haasoo ture. Sirratti ragaa godhachuuf sirratti malee anaan. Okay, ayyee holdan. Suuta ni tasgabboonni haasoo please nama waaqayyo. Mee suuta jedhi goobasi si kadhadhe. Waan sin jedhe tasgabbaa sai. Ati way Qur'aanatti amantaa hin amantu. Ani wangeelatti hin amanu miti. Eeyyee jedhe ka. Goobas. Qur'aana kiyyara ragaana fiddee ragaana godhattee waan faalleessu waan san ragaana godhatta. An wangeela keetirraa ragaa si fidadha. Yesuus Kiristoos waaqa jettee amantaa? Hamma gaaffii koo deebisaa keessatti deebinaa. Gurba. Okay, Qur'aana irraa na gaafadhu wangeela irraa na gaafatin. Ani wangeela irraa si gaafadha. Yesuus Kiristoos waaqa jedhee nama na waaqa. Qur'aana irraa na gaafadhu. Qur'aana irraa na gaafadhu. Waaqa jedhee nama na. An wangeela keetirraa si gaafadha. No, Qur'aana irraa na gaafadhu. Qur'aana irraa na gaafattu. Qur'aana irraa na gaafattu gaafi. Qur'aana irraa na gaafatta moo wangeela irraa na gaafatta? Gaaffii Qur'aana koo Mbeeku. Okay, wangeela irraa si gaafadhu. Eegan bahin natti hin dubbatin. Wangeela irraa si gaafadhu. Waaqa jedhee nama na Yesuusiin. Wangeela irraa si gaafadhu. Waaqa jedhee nama na. Gurbaa maal jettee amantaa siin hin jenne. Ani wangeela irraa si gaafadhu eega Qur'aana irraa nan gaafanne. Innaa koo deebisaa kaa. Maal ani maal ta'e Qur'aana irraa na gaafatte Qur'aana irraa na gaafadhu siif hin deebisa wangeela irraa nan gaafatin. Nan gaafatiin hin jenne nekkoo. Okay, waan jedhe ani sila hin amanu kalees hin amanne arraas hin amanne boruus hin amanu wangeela keetti. Si deebi'ee erga namanni dubbisummaa barbaachisa. Siin gaafadha. Kiristaanaan gaafachuu jira. Kiristaanaan gaafachuu jira wangeela keetirraa si gaafadhu. Erga namanni maaf na gaafattu maal siin fayyadu? Maal na fayyadu? Siin gaafadha. Maybe na qajeelchuun mala itti akkaan amanu na godhuun mala. Akkaan wangeela keetti amanu hin barbaaddu. Nan barbaada kanaaf iyyuu. Okay, ishi si gaafadha. Si gaafadha. Naan dubbisin. Siin gaafadha. Anaa si gaafadha. Siin gaafadha. Anaa si gaafadha. Naan dubbisin hin barbaadu. Quraana kiyya naa dubbisi yoo feete. Anis wangeelaan si dubbisa malee quraana si dubbisu. Gurbaa maal taate magee? Ani mosinii dubbisa. Ani mosinii dubbisa. Magee naan dubbisin siin gaafachuu deema. Waaqa ta'uu isaa sinii mirkaneessa. Gurbaa naa fidda siin gaafadha. Waaqummaa Yesuus kanaan si gaafadha. Akka inni deebi'ee nama to'inaan nana manaa ittaan sana miti laa. Akka inni deebi'ee dhuftan. Amee jidduudhaan magee Quraanaa fi hadiisa irraa Islaamummaa irraa gaafii qabdaa? Amma gaaffiin koo maal ture beektu? Gaafii qabdaa siin jedhe afaan Oromoon beektame yeroo xumuraati walla si buusa yoo kana bira dabale. Quraana fi hadiisa irraa gaafii qabdaa? Islaamummaa irraa gaafii qabdaa? Gaafiin qabash. Quraana fi hadiisa irraa gaafadhu. Faddal. Faddal. Cufi wangeela kee. Maafin cufamaa wangeela akkamti cufamaa? Ifa addunyaa kanaa cufamaa? Ifatameeti gartee jaakkeetaa ibiddaa waaqayyo sitti haa uwwisu. Gaafadhu dafee Quraana irraa? Amma waa'ee Quraanaa itti namanuu gaafadhes maal fayyada? Isintu isuun moo? Hayyee hin gaafattu. Okay, tamam. Quraana irratti hin gaafatu hadiisa irraa illee hin gaafatu. Abu Mu'aaz gaafii keessa akka macaafata deebisuu dandeessa barbaadda deebisuu. Isinis wangeelatti namantan waan ta'e wangeela irraa gaafachuu isin hin barbaachisu. Hin gaafanna gaafii hin qabna nuti. Gaafatuu dandeessa deebisuu dandeessa yeroo gabaabaa.
Taap taap godhaa jira. Isin deebisuu dandeessuu gaafiin sin